jaallatamoo saba waaqayyoo nagaan waaqayyoo kan abbaa kan ilmaa kan afra qulqulluu bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jechaa ani maqaan koo hojjetaa wangeelaa Mitikkoo Waggaariidha. Waldaan irraa tajaajilu waldaa warra wangeelaa Makkaana Yesuus Beetel Jamoo arrammoo tamsaasa sagalee waaqayyoo wangeelli hundumaaf kan jedhu karaa televiizyinii mo'aa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Tamsaasa kana jalatti mata duree mul'atan fixiin jireenyi jiraa jedhu walii wajjin ilaallaa. Sagalee waaqayyoo keessaa macaafa seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16 amma 19tti kutaa jiru dubbifannee kutaa kanatti fufuudhaan ilaalla. Isaan Beetelii ka'anii adeemanii biyya Efraaxaa ga'uudhaaf ammallee waa feetu jiru. Raahel da'uudhaaf hin ciniinsifatte. Ciniinsuun ishee jabaa ture. Utuu isheen ciniinsuu jabaa sana keessa jirtuu deessiftuun ishee ammas immoo ilma dabalachuudhaan waan jirtuuf hin sodaatin ittiin jette. Raahel duudhaaf yeroo lubbuun ishee ba'uudhaaf jedhetti maqaa mucichaa Beeniyoon jettee moggaafte. Abbaan isaa garuu Beeniyaamiin jedhee moggaase. Beeniyoon jechuun ilma gadda koo jechuu yommuu ta'u, Beeniyaam jechuun ilma mirga koo jechuudha. Raahel duutee karraa Efraaxaa dhaqurratti in awwaalamtee inni amma Beetelem jedhamaa jedha. Meen kadhanna Waaqayyo akka nutti dubbatuuf. Ati Waaqayyoodha, Waaqa hundumaan olii. Kaleessas kan turte, har'as kan jiraattu. Bara baraanis darbitee kan jiraattu. Waaqayyo abbaa keenyaa galanni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Ammas sagalee kee akka ati nuuf ergituuf si kadhanna. Qalbii namaa yoo bante malee, sagaleen kee yoo nama gargaare malee, hayyaanni kee yoo nama gargaare malee, namni ofiisaa waa gochuu hin danda'u. Sagalee kee nuuf ergi nutti dubbadhu. Maqaa Yesuusiin ameen. Mul'atan fixiin jireenyi jira kan jedhu sagalee waaqayyoo kana gaafa ilaallu macaafa seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16 hanga 19tti kutaa jiru. Macaafa seera uumamaa kana baayogiraafii isaa gaafa ilaallu macaafni seera uumamaa macaafota seeraa 5 keessaa isa jalqabaa akka ta'e beekamaadha. Haa ta'u macaafa seera uumamaa keessatti uumama iddoo gurguddaa lamatti irree ilaaluu dandeenya. Isaanis taayiiwwan afaan waaqayyoodhaaf uumama harka waaqayyoo jedhamanii beekamu. Taayii afaan waaqayyoo jechuun wantoonni addunyaa kana irratti argaman hundumtuu taayii afaan waaqayyooti. Uumama harka waaqayyoo kan jennu immoo macaafa seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irraa kaafnee waaqayyotti yaadee kottaa akka bifa keenyaaf fakkeenya keenyaatti nama uumna jedhee jedha. Kutaa sana keessatti namni uumama harka waaqayyoo ta'uusaa konfirmi kan godhe yookaas kan mirkaneessedha. Waaqayyoo hilmaan namaarra ga'eetu kottaa nama uumna jedhe. Kanneen biroo garuu taayiiwwan afaan isaatiin wantoota ta'uu qaban taasiseera. Namni halkallattiidhaan gaafa hiikatti laannu nama jechuun mul'ata waaqayyoo lafarraa qabu jechuudha. Waaqayyo iddoo deemuu barbaadu namaan deemee gaata, waan arguu barbaadu namaan ilaala, waa hojjechuu barbaadu namatti fayyadamee hojjeta. Kanaaf mul'anni namni jechuun mul'ata waaqayyo lafa kanarraa qabu jechuudha. Kanaaf namni akka orra kaadee taayiiwwan afaan waaqayyootu hin taane mul'ata harka waaqayyo akka ta'e keessatti in argina. Sagalee waaqayyoo kana gaafa ilaallu mul'ata gaafa jennu iddoowwan gurguddaa lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Inni duraa mul'ata gaafa jennu namni tokko biyya lafaa gaafa dhufu kennaa ofiisaati yookaas immoo waaqayyo kan isaaf kenne mul'ata fudhatee ittiin gara addunyaa lafa jedhamtu yookaas gara addunyaa dachee kanaatti dhufu qaba. Isaan keessaa macaafa qulqulluu kana gaafa ilaallu waa'ee namni namummaa isaa qabatee dhiyaachuudhaaf gaafa gara addunyaa kana dhufu inni kaani qalaqa garaagaraa, inni kaan immoo beekumsa isaatti, inni kaan immoo dandeettii isaatti wantoota addunyaa kana irratti argamsiisee darbu argamsiisuudhaaf dhalli namaa gara biyya lafaa kana mul'ata ofiisaati fudhatee dhufu qaba. Kanaaf iyyuu isa kan fixe isa jedhuuf gara booddeetti deebina. Inni lammaffaan immoo mul'ata jechuun kennattaa waaqayyoodha yookaas galfata. Macaafa qulqulluu keessatti galfata gaafa jennu isa lammaffaa Timoteewos boqonnaa 6 lakkoofsa 20 gubbaa irratti caafame akkuma jiru yaa Timoteewos wanta adaraa sitti kenname kana jabeessi eegi jedhee Phaawulos Timoteewosiif ergaa barreessaa akkuma ture galfata yookaas kennattaadha. Galfati nama amanamutti inni kennatus amanuu qaba, inni galfata fuudhus amanamuu qaba. Galfata nama hin amannetti hin laatamu, karaa deemaatti galfata hin laatamu. Nama eenyummaa isaa beekan yookaas aayidentiitii nama tokko erga beekanii booda galfati namatti kennama. Namuma karaa deemu, namuma kaleessa hin beekne, namuma walitti dhufeenya hin qabne tokko waan tokko naaf fidi jedhamee namni karaarraa waa beektu hin kennatu. Sababni isaa namni sun eessatti akka inni galu deebi'ee galaaf achumarra karaa darbaasaa waan hin beekamneef.
Kanaafiyyuu namni adaraa kennachuudhaaf galfata kennachuudhaaf imaanaa namatti kennuuf nama amanuu qaba. Namnis immoo inni fuudhu sunis immoo amanamuu qaba. Kanaaf Phaawulos gaafa Xiimotewosiif ergaa barreessu wanta adaraa sitti kenname kana jabeessi eegedha. Kana jechuun bara amma jiraannu kana keessatti Waaqayyo namoota baay'ee amanuurraa kan ka'e galfatatti kenne kaanitti akka inni hojii isaa hojjetuuf namoota baay'ee waamicha godheera. Kaan dhageettii isaanii bane, kaan agartuu isaanii bane, kaan immoo beekumsatti kenne, kaan immoo Waaqayyo addunyaa kana irratti holistiik isaan godhe kan namoota baay'eetti Waaqayyo dhimma ba'aa jiru hin argina. Garuu amman keenyatu adaraa fuudhe kanaaf amanama, amman keenyatu adaraa fuudhe kanaaf jiraata. Adaraa baachuun riskii baay'ee qaba yookaas rakkina baay'ee qaba. Sababni isaa namoonni baay'een waan hojjetaniif maaliif akka hojjetan, maaliif akka jiraatan ba'eessa godhanii eenyummaa isaaniis gadi fageenyaan beekuudhaa fi waan isaan hafe wayii natti fakkaata bara ammaa kana keessa. Namoota baay'ee wajjin gaafa jireenya naannoodhaa bitarraa mirgarraa dubbii sagalee Waaqayyoo wajjin gaafa kompeer goonee waliin madaalchifne wantoota argaman kana waliin madaalchifnu wantoonni baay'ee waan nu hafe natti fakkaata. Anarraa jalqabee kanneen akka koo dabalatee waan nu hafe fakkaata. Sababni isaa galfata baachuu keessatti riskii baay'ee baatanii, balaa baay'ee baatanii, rakkoo haalaan namatti dhufu hundumaa dandamatanii galfata kana galmaan ga'uun namarra jiraata. Ofii milla qullaa deemanii isa gamoo jaarratiin Waaqayyo kana sii godha jedhamee raajuun hin danda'amu. Ofiiti manyata kifilii tokko kireeffattee nama viillaa ijaarrateen Waaqayyo gamoo sitti ijaarrattee dubbachuu dandeessa. Ofiiti jireenyaa fi haalli si hin mijanne isa jireenya irratti tolee jiraatu, isa waan hundumtuu qixxaateef, isa haalli hundumtuu toora galeetiin Waaqayyo jireenya kee si guddisa, waan haaraa siitaa jettee itti himuu dandeessa. Sababni isaa kuni galfata kan kee miti. Yeroo inni itti Waaqayyo si gaafatu waan jiruuf amanamummaadhaan kana raawwachuun gaariidha. Akkuma kana immoo namni amanamummaa cabsuudhaan wanta Waaqayyo isaanii jenne kan dubbatanis baay'eedha. Kaan dhugaa kana gara daldalatti deebisuudhaan kan sharafan baay'eedha. Kanaaf har'a kan irratti dubbannu isa kana miti. Waaqayyo nu gargaaru. Inni nu irratti dubbannu mul'ata isa kamiidha. Dhaloonni kuni bara amma keessa jirru kuni bara dhaloonni mul'ata fixeedha. Yeroo ammaa kana namni beekumsa dhabuudhaan bakkeetti ba'ee du'aan jiru. Namni qabeenya dhabuudhaan du'aan jiru. Sababa qaala'insi ol ka'eef, sababa jireenyi baay'ee dhalootatti ulfaateef dhaloonni kun jireenya chaalenjii jireenyaan bakkeetti ba'ee du'aan jiru. Rakkoo hamaan dhaloota du'aaf saaxilee mul'ata fixuudha. Mul'ata isa kan fixe isa jennuuf natural vision mul'ata uumamaa fudhannee biyya lafaatti kan dhufne wanta Waaqayyo ittiin addunyaa kanarratti akka jiraannuuf nuu kenna yookaas mul'ata hojii qabannee dhufne kana addunyaa kanarraa dhaloota baay'eetu fixe. Macaafa qulqulluu keessaa isa lammaffaa seenaa baraa boqonnaa 32 lakkoofsa 29 hanga 30tti gaafa ilaaltan seenaa nama Waaqayyo Hisqiyaas jedhamu tokko argitu. Nama mul'ata hojii fudhatee gara addunyaa kanaa dhufe. Seenaa Hisqiyaasiidhaan gaafa dubbifnu Hisqiyaas nama Waaqayyooti, nama Waaqayyoodhaan dhaga'udha. Barri Hisqiyaas gara bulchiinsatti dhufe bulchiinsa Saa'ol irraa kaafnee amma Hisqiyaasitti gaafa lakkoofnu turtii waggaa 200 ol kan fudhatu ture. Haa ta'u malee isarraa mootonni dhufanii gara aangootti dhufaniiru. Keessattuu utuu mootummaan Yihuudaaf mootummaan Israa'el gargar hin cabin Saa'ol yeroo jalqabaadhaan mootii Israa'el ta'ee muudameera. Saa'ol booddeedhaan Daawit gara aangootti dhufeera. Daawit irraa jalqabee Solomoon ilmi Daawit gara aangootti dhufeera. Sababa gorsa dhaga'uu diduu Rehoobiyaam ilma Solomooniif jecha mootummaan Yihuudaaf mootummaan Israa'el erga gargar cabee booda turtii waggoota baay'ee booda Hisqiyaas gara mootummaatti dhufe. Hisqiyaas gara mootummaatti gaafa dhufu mul'ata kaleessa dhaloonni kan biroon arganne mootonni akka isaatiin arganne mul'ata haaraa argate. Mul'ata inni argate kun maal isa jedhuuf bishaan Giyoon maal ta'uu akka qabu waa'ee bishaan Giyoon irratti mul'ata argate. Proposaala isaa kana gara hojiitti dhiyeesseetu mul'ata isaa kana hojiitti gaddaruudhaaf wantoota beesii ta'anii afur hojjete. Jannata duuba deebinee gaafa laallu macaafa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 amma 14tti gaafa laallu jannati Eden bishaan kallattii afuriin marfamuun yaa'uudhaan marfamtee jirtiidha. Bishaan inni duraa bishaan Piishoon jedhama. Bishaan Piishoonii guutummaa biyya hawulaatti naanna'ee yaa'aa jira. Bishaan inni lammaffaan immoo bishaan Giyoon jedhama. Bishaan Giyoon biyya Kuushitti naannoftee yaatii jedha. Waa'ee bishaan Giyoon gaafa laallu bishaan Giyoon kun teessuma lafaa bareedaa qaba, qilleensa bareedaa qaba. Yoo irratti hojjetan iddoon isaa iddoo hojiidhaaf malu ture. Haa ta'u malee namni irratti hojii jalqabee hin jiru.
bishaan sadaffaan bishaan Xegroosidha. Bishaan Xegroos fuullee mandara Aazoritti akka argamtu macaafa qulqulluutu lafa kaa'a. Inni afuraffaan bishaan Efraaxisidha. Waa'ee seenaa bishaan Efraaxis faaruu Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 13 kaafnee gaafa laallu seenaa gurguddaa waa'ee bishaan Efraaxis irraa argan. Bishaanota arfan kana keessaati namni Waaqayyo Hisqiyaas mul'ata isaa bookas kaniin irratti godhe bishaan Giyoon irratti. Bishaan Giyoon teessuma lafaa bareedaa akka isheen qabdu, qilleensa bareedaa akka isheen qabdu, hojiidhaaf akka malu Yaalleerra yookaas dubbanneerra. Kana erga ilaalee booda bishaan Giyoon kun hojiitti gaddeeramuu akka qabu mul'ata irratti fudhate. Mul'ata erga irratti fudhate wantoonni beezii ta'an 4 barbaachisoo akka ta'an hin jalqabe. Inni jalqabaa namoota waamicha godhe. Namoota waamicha godhe. Namni tokko holdaa utuun ijaarin, biyya utuun ijaarin dura nama ijaaruu danda'uu qaba. Holdaa ijaaruudhaaf nama ijaaruun barbaachisaadha. Biyya ijaaruudhaaf nama ijaaruun barbaachisaadha. Nama utuun ijaaruun holdaa ijaaruun hin danda'amu yookaas biyya ijaaruun hin danda'amu. Kanaaf humni nama waan barbaachisuuf isa jalqaba nama ijaaruudhaaf namoota waamicha godhe. Lammaffaa irratti bara mootota ba'aa giddu galeessa manni amantaa yookaas holdaan kiristaanaa cufamee ture. Holdoonni kiristaanaa cufaman kun akka banamaniif biyya hundumaatti hawaajii yookaas labsii baase. Sadaffaa irratti nuyi qomoo irra Leewwii keessaa dhalanne kanaafiyyuu aarsaa dhiyeessuun nu qofaaf kan jedhan luboota keessaa warra sirna qulqullummaatti hin jiran akka qulqullaa'aniif qulqullummaa lallabe. Inni afuraffaan humna kana fudhateetu gara hojiitti seene. Hojiitti gaafa seenu bishaan Giyooniin gara jallisiitti erga deebisee booda bishaan Giyoon irratti qonna jalqabe. Qonni gara addunyaa kana isaa kan isheen dhufte karaa Hisqiyaas akka ta'e macaafa qulqulluun nu hubachiisa. Hisqiyaas mul'ata qabu hojiitti gaddere. Mul'ata qabu dhalootaan ga'e. Dhalootaaf dhagaa bu'uuraa kaa'e. Dhaloonni kun akka fayyadamaniif, dhaloonni kun bor darbee akka jiraatuuf, hambaan dhaloota kanaaf akka barbaachisu waan beekuuf, dhaloota kana waan irraa eegamu tokko mul'ata isaa hojiitti gaddere. Har'a dhaloonni har'a jirru anarraa jalqabee siniin dabalate namoonni baay'een mul'ata keenya hojiitti gadderaa jirra moo gadderaa hin jirru isa jedhuuf inni kun mallattoo gaaffiidha. Namni baay'een bara ammaa mul'ata qaba garuu hojiitti gaddeeruu hin danda'u. Mul'ata of harkatti fite, mul'ata hojii of harkatti fite, mul'ata jireenyaa of harkatti fite. Kaan barataa harkatti mul'ati dhumeera, daldala harkatti mul'ati dhumeera, raajota hojjettoota wangeelaa kaan immoo yookaas hojjettoota mootummaa miti mootummaa harkatti bara mul'ati dhume keessa jira. Paasteroota, luboota, namoota amantoota jennu harkatti isa amaneef isa namanni harkatti bara mul'ati dhume keessa jirra. Waaqayyo har'a akkasiin jedha mul'atan fixin jireenyi jiraadha. Namoota baay'ee harkatti mul'ati waan dhumeef sagaleen kun si ilaallata, sagaleen kun nu ilaallata, sagaleen kun mana kee ilaallata, sagaleen kun hojii kee ilaallata, sagaleen kun karoora kee jaallata. Mul'atan fixin jireenyi jiraasin jedhe Waaqayyo. Kanaafiyyuu mul'ata keessa jiru gara hojiitti gaddere. Macaafa qulqulluu keenya kutaa amma dubbifanne gaafatti seensaan ilaallu waa'ee Yaaqoobiin argina. Yaaqoobii seenaa Yaaqoobiin gaafa ilaaluu jalqabnu dugda duuba deebinee macaafa seera uumamaa boqonnaa 27 irraa gaafa jalqabnu Yaaqoobii nama garaa keessatti wallaansoon jalqabeedha. Abbaa isaa Yisihaaqiidhaaf Ribqaa haadha isaa Ribqaa irraa utuu hin dhalatin fuuldura obboleessa isaa Esaawu wajjin lakkuu ta'anii garaa Ribqaa keessatti erga uumamanii garaa keessatti nama wal'aansoon isa jalqabe innis wal'aansoo jalqabeedha. Ijoolleen kun lakkuu ta'anii garaa keessatti gaafa argaman yookaas gadameessa Ribqaa keessa erga bulanii booda wal'aansoo qabu hachuma keessatti ol mormiitu isaan gidduu jira. Guyyaan dhaloota isaanii gaafa ga'u Esaawu hangafatee dhalannaa Yaaqoob miilla Esaawu qabatee duukaa dhalate. Erga dhalate boodas mana Yaaqoob keessatti dhalate keessa garaagartummaa yaadaatu jira. Garaagartummaa yaadaa jira jechuun ilaala macaafi qulqulluun akkana jedha. Esaawu mucaa bakkeeti, Yaaqoob mucaa manaati jedha. Kutaa sana gaafa laallu Esaawu eenyuudhaan dhagaa Yaaqooboo isa jedhuuf Esaawu yeroo hundumaa waan abbaan isaa jedhu xiyyeeffannoodhaan abbaan isaa kan inni jaallatu, kan inni waa itti himatu, kan inni rakkoo isaa mariisu ilma isaa isa hangafa Esaawudha. Yaaqoob immoo akkaataa jireenya haadhaa wajjin walii galaa jiraachuu maatiirraa adaptation yookaas immoo waan tokko amala maatiirraa fudhachaa naannoo wajjin akkaataa jiraachan barachaa haadha isaaf ajajamaa nama mana keessatti guddateedha. Kutaa sana gaafa laallu Esaawu mucaa bakkeedha gaafa jedhu mucaa bakkee jechuun hojiin isaa adamoodha. Bushaayee daggalaa nama rukutee ajjeesuudhaan yookaas adamsuu danda'udha. Mucaa bakkee gaafa jennu namni bakkee kanarra oolu waan baay'ee dhagaa'ula. Bakkee kanarra kan jiru sagalee baay'eetu dhaga'ama. Sagalee jireenya namaaf kennu qofa miti. Sagalee jireenya namaa orgee dhaabu qofatu dhaga'ama utuu hin taane wantoota baay'ee bakkee kanarraa dhaga'ama. Kanaaf Hosee boqonnaa 12 keessa gaafa dubbifnu Efreem qilleensaa wajjin oola jedhee waa'ee Efreemiif inni caafame. Efreem kuni
soba dubbachuu akka beekumsaatti umman namarratti ka'umu akka jannummaatti lakkaawwataa jira macaafa qulqulluutu akkana jedha kanaafi qilleensa wajjin oola jechuunsa horra soba dubbatan horra oduu kijibaa dubbatan horra oduu dharaa funaanan horra wantoota hin malle olitti sassaabanii wajjin oola dhageettiinsaa isaanii wajjin oola hadamoo irraa gara sanaatti gara mucaa bakkee dhagaama jedhu bakkee kanarraa eeriyaa kanarraa wantoota baay'eetu dhagaama oola kanaafi Yaaqoob immoo mana keessatti hamala maatii irraa fudhachaa maatii wajjin akkaataan jireenya maal akka fakkaatu baraa ilaalaa nama guddateedha gaaf tokko haa ta'u malee abbaan isaanii Isyaaq herga dulloome booda agartuun isaa inni foonii kuni waan hin argineef gaaf tokko akkana jedhe ilma isaa Eesaawu waameetu yaa ilma koo hani dulloomeera guyyaan itti duus waan hin beekne foon na dharraasisa dhaqi bushaayee daggalaa kana adamsi fiditi foon dhamjedhu yookaas nyaata dhamjedhu naaf hojjedhu nyaadhee si eebbisaa ittiin jedhe gaafanni akka jedhee ilma isaa Eesaawutti dubbatu Yaaqoob biran jiru garuu haadhi isaanii Ribqaan hin dhaggeeffatti tole jedheetu abbaa isaa bobbo'ame xiyyattiin bushaayee daggalaa rukutu gatiitti irra kaawwatee isaa gara damootti deemu Ribqaan gara dootti yookaas haadhi isaanii kuni gara dootti achi baatee ilma ishee Yaaqoobiin waamtee akkana jette yaa ilma koonnaan abbaan kee har'a obboleessa kee eebbisuu barbaada obboleessi kee kun heebba akka fudhatuudhaaf adamoo dhaqeeti nyaata dhamjedhu foon naaf adamsi naaf fidi waan ittiin jedheef kottu heebbi kun sin darbin ati immoo adamoo waan hin beekneef bushaayee karra keessa jirtu babba'eessa isaa lama dhaqee fidi ani immoo isa qaleen hojjedhee sitti kenna akka isa adamoo dureetti dhuftee ati immoo dhaqee isaaf kennite eebba kana fudhattaannaan Yaaqoob akkana jedhe haadha isaatiin wanti kun akkamitti danda'ama abbaan koo yoo na bare sababa eebbaa baarsa fudhachuu sababa wanta gaarii barbaadu wanti amanama qaqqabu sababa ulfinaa salphina argachuu waan danda'uuf kana gochuun naaf hin danda'amu jedhe lakkii gonkumaa sin baronnaan akkamitti nan baru sagaleedhaan wallaalchisuun hin danda'ama wanta itti kenname yookaas hojjetame kanaan agartuun foonii waan hin argineef wallaalchisuun hin danda'ama dhanni obboleessa koo Eesaawu rifeensaadha ani immoo dhagni koo qulqulluudha isa kanan qabu kanaaf abbaan koo asii isin qaqqabaa yoo naan jedhe narratti baraam jennaan lakkii bushaayee qallee hojjedheen sitti laadha kallee bushaayee kanaa immoo sitti marraa kanaaf abbaan kee asii isin qaqqabaa yoo jedhe dhanni kee rifeensaa ta'e itti mul'ata waan ta'eef sin baru jennaan tole jedhe wanta jedhame kana abboomee gaafa godhu haati hojjettee nyaata dham jedhu hojjettee Yaaqoobitti kenninaan Yaaqoob dhaqee abbaa isaa waameetu yaa abbaa kan nyaadhu na eebbiseedhe eenyuti jedhe gaafa abbaan gaafatu ani ilma kee Esaawudha isa hangafa maarree akkamitti daftee deebite jennaan Waaqayyoo makeetii jakootti qabeedhe ilaala Waaqayyootu jetti qabeetu hin taane karra keessa kan jirtu kan inni geesse maaliin sagaleen kee kun Yaaqoob natti fakkaata si amanuu waan hin dandeenye mee asii isin qaqqabaannaan gaafa nuti si kudhanna qaqqabnaan dhanni kun rifeensaadha sagaleen kee Yaaqoob fakkaata dhanna kee qaqqabnaan Eesaawu natti fakkaata haa ta'u malee sin eebbisadhee abbaan isaa nyaatee heebbatti roobse isaa heebba fudhatee akka deebi'u obboleessi isaa adamoodhaaf manaa ba'e wanta deemeef milkaa'ee adamoodhaa dhufe gaafa dhufee abbaa isaa waamee kaayina eebbisedhu haati immoo eenyunnaan eenyumaaf naan jette adamoo deebinaan jette harrana wallaaltaa kaay nyaadhu na eebbisennaan tokko hani Esaawudha jedhee heebba fudhatee deemeera eebbi lamaan jironnaan Esaawu gadda guddaa keessa galee bar tokko obboleessi kun Yaaqoob jettan kun akkuma maqaa isaa Yaaqoob jedhamu kun haxxummaadhaan har'as eebba kana isa irraa fudhate jechuudha bar tokko hangafummaan irraa fudhate har'ammoo eebban irraa fudhate jedhee haariidhaan Yaaqoobin ajjeesuudhaaf gaafa inni yaadu haati isaa da'oottachi baaftee akkana jette ilaa yaa ilma koonnaan obboleessi kee waan si ajjeesuuf mana eessuma keetii mana abbaa koo Beetwelitti dhaqii gali mana eessuma kee Laabaan jiraadhu guyyaanni aariin irraa galu haniyyuu fi achi nama ergesi waamsisa gaafa sana immoo biyya keetti deebitee jiraachuu waan dandeessuuf dhaqii achitti jireenya jalqabi jette abbaan isaas waamee karaa marree Yaaqoob Beershaabaadhaa ba'ee gara Kaaraanitti adeemsa jalqabe yeroon isaa yeroo miti
yeroo adeemsa fayyamoo miti yeroon gara dhiyaati utuu gara karaanitti adeemaa jiru biyya Beershaabaa keessa ba'ee gara karaanitti utuu deemaa jiru iddoo addaa Luuz jedhamu lafa onaa keessa geenyaan haduun itti dhi'e haduun isatti dhi'u Yaaqoob garatti deemu wal dhaale dhagaa boraafatee lafa onaarra rafe garatti deemsaa wal dhaale akkaataa jireenyaa tarkatti bade akkaataa deemsaa tarkatti bade ilaala lafa onaa keessa irraa baqatama malee ittiin baqatamu lafa onaa keessa amma keessa darbamutti hin ariifatama isbiidii dabalanii yoo danda'ame lafa onaa keessa iddoo sirrii tokkotti siquudhaaf hin fiigama malee keessa turuudhaaf namatti hin tolu lafa onaa dhaka wanti nama barbaachisu achirra hin jiru firri waaman achirra hin jiru namni itti baqatan achirra hin jiru rakkoo nama mudate birmannaan qaban lafa onaadha harrayyuu ergaansii qaba namni sagalee kana dhageessu hundumtu lafa onaarra jira guyyaan natti dhi'e akkaataa deemsaa wal dhaale walankaa lafaarraa walakkeessa karaarratti natti dhi'e kan jettu Waaqayyo mul'atan fixin jireenyi jira siin jechaa jira ergaansii qabee ammas Waaqayyo akkasiin jedha mul'atan fixin jireenyi jira siin jedhe Waaqayyo dhagaa boraafatee lafa onaa keessa isaa rafu habjoote habjuu gaafa habjootu jireenya isaa kanaan ilaala baqataadha nama du'a baqachaa jirudha nama eebobboleessa isaa baqachaa jirudha nama biyya kaaraanitti deemaa jirudha ilaala lafa onaa keessa nama rafutu dhagaa boraafateetu rafu habjuu hin habjoota ture habjuu gaafa habjootu yaabbannu yookaas misilaalessa jennutu lafaa kaasee hamma andaara gubbaa waaqaatu tuttuqu tuqee qaqqabu achirrammoo ergamoonni dhufanii irra ol deebi'anii arge Yaaqoob riba keessa addanni lafa onaa miti iddoon jiru kun lafa onaa miti addana Waaqayyotu jira jedhee riba dammaqee Waaqayyoof galata dhiyeessuu jalqabe lafti ati jirtu kun lafa onaa sitti fakkaate malee achi Waaqayyotu jira iddootti dhaabbatteetti du'a kadhattu kana situ sodaate lafa onaa dhadhee du'a kadhachaa jira malee achi Waaqayyotu jira waan ati keessa jiraattu kana waan ati itti abdii kuttee du'a kadhattu kana lakki lafa onaa miti isa si nyaatu miti isa si balleessu miti achi Waaqayyotu jira addana Waaqayyotu jira dhagaa boraafatee rafee holqa jeelcha biyya Luuz keessa dhaabe maqaa iddoo sana dhagaa sana ammoo Luuz irraa gara Beetelitti gaddare maqaan kee Beetel jedhama dheertu sokke Beetel jechuun mana Waaqayyo jechuudha dhagaa qajeelcha dhaabe jechuun inni har'a namoonni dhagaa buuraa deemanii yuunivarsiitii dhaabuudhaaf hospitaala dhaabuudhaaf dhagaan buuraa inni kaamu Yaaqoob Luuz keessatti dhagaa ol qajeelcha dhaabe dhagaa buuraati iddoo seenaa qabuudha iddootti manni Waaqayyo ijaaramuudha iddootti Waaqayyo isatti mul'atedha lafa onaa keessatti iddoo du'a baqatutti iddoo jireenya argeedha ergachii ba'ee booda mana eessuma isaa Laabaan akkuma ga'een jireenya jalqabe seenaa kana baay'ee sagadi fageenyaan ilaalu yoo dhiifne waggaa 20 tikee akka ture macaafa qulqulluu gaafa ilaallu hin argina waggoota 14 hintaloota fuudhuutti yookaan sadhamanaa fuudhuutti yeroo dabarsu waggaa 6 horii fudhachuudhaaf wal'aansoo hedduu keessa darbe wal'aansoon sunis darbeera guyyaan araara isaa gaafa ga'us dhaqee obboleessa isaa Esaawutti erga araarame booda namtichi Sheekem ilmi Hamoor jedhamu durba tokkitti inni qabu dhiires ni waabuteera kunis mudannoodha kun hundumtu darbeera erga Beetelitti deebi'ee gaaf tokko Beetel keessa jireenya uffee jedhee isaa jireenya jalqabu Waaqayyoof mana qulqullummaa ijaare Waaqayyoodhaaf iddoo aarsaa ijaare maatii walitti qabatee hawwaasa wajjin olii galee qilleensa wajjin olii galee isaa jireenya jalqabu Waaqayyoo isatti mul'ate akkana jedha Yaaqoob biyya kana keessa biyya Efraataa dhaqee haleluuyaa biyya Efraataa dhaqee Yaaqoob reefu jireenya ilqixxaata Yaaqoob reefu wanti hundumtuu tooratti dhufaa jira Yaaqoobiif reefu wanti hundumtuu masmara qabachaa jira garuu Waaqayyo akkana jedhe biyya Efraataa dhaqee sababni Waaqayyo akkana jedhuuf Waaqayyo abbaa isaa Abrahaamitti akkuma dubbachaa ture dheerinaaf dalgina biyyichaa keessa deeme biyyicha eebba godhee siilaadha akkuma ittiin jedhe Yaaqoobiin immoo bakka faanni kejjete hundumtuu kan keetee siif kennama dhaala godhee siif laadha akkuma jedhe Waaqayyo ilaalcha biyyoolessaa waan qabuuf Yaaqoobiif biyya dhaalchisuu barbaade Yaaqoobiif Waaqayyo mandara hin ilaalle Yaaqoobiif biyya ilaale Waaqayyo
namoota baay'eef waaqayyo biyya laallaan mul'ata isaanii mandara keessatti fixan. Baasi mul'ata kee mandara keessa. Baasi mul'ata kee iddoo jirtuuti. Baasi mul'ata kee kan biyyoolessaa godhi. Biyya Efraaxaa dhaqxa gaafa inni ittiin jedhu haadhi manaa isaa Raahel garaatti baatti. Mucaan kaleessa deemgaddaa qabduu turte beekamaadha. Ergaa garaatti baattee mucaa Yoosef jedhamu deesse ergasii booda Beniyaam garaatti hafnaan ulfa Beniyaamin fudhattee karaarra kaate yeroon sun yeroo miti. Dubartii ulfaadha garaatti baattee kaate. Ishee Magibiyaa mandaraa Efraaxaa irra ga'u. Ciniinsuun itti dhufe ciniinsuun ishee jabaa ture. Deessiftuun ishee yaa intala jabaadhu. Mucaa kana deessee kan biraa guddifta. Mucaa kana deesseetu ganaammoo kan biraa deessees in guddifta. Jabaadhu ciniinsuun kun yoo baay'ateyyuu jabaadhu yoo miixuunsaa sitti qibeyyuu jabaadhu ittiin jette. Raahel mul'ata waan fixxeef akkana jette. Silaanan du'a maqaa mucaa kootii Beenoon jedhaa moggaasaa jette. Yaaqoob garuu Beniyaam jedhee moggaase. Beenoon jechuun ilma gadda koo jechuu yommuu ta'u Beniyaam jechuun ilma mirga koo jechuudha. Raahel waan mul'ata fixxeef karra mandaraa Efraaxaa irratti hin duute achitti awwaalamte. Waaqayyo Yaaqoobiin gaafa baase karaarra gadda teessan jenne biyya Efraaxaan si dhaalchisa jedhe. Sababa Raahel mul'ata fixxeef karaarra gadda taa'e. Mana tokko keessaa kaanii siree tokko irra rafanii walii wajjin nyaatanii walii wajjin jiraatanii inni mul'ata qaba isheen mul'ata fixxeetti. Waaqayyo nu haa gargaaru namni mul'ata fixee lafatti du'uun beeku. Kanaaf mul'atan fixin jireenya jira. Lafa bal'aa dura kee jira. Jireenya guddaa dura kee jira. Mul'atan fixin. Kabajamoof jaallatamoo saba Waaqayyo. Waaqayyo isin haa eebbisu jecha barumsa keenya kutaa lammaffaa torbee qabadhee amma isinii dhiyaadhutti hojjettoota mooyaa televezyiinii hundumaa Waaqayyo isaan haa eebbisu jecha nagaatti kanan isiniin jedhu kadhannaa gabaabaa godhanna. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Sagalee keef si haa galatu. Warra karaan harkaa bade. Warra guyyaan itti dukkanaa'e. Warra jireenyi itti bitaachee kana. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hamma harki kee butee isaan baasu ani falan qabu jiraachuu hin danda'u barachuu hin danda'u nama ta'uu hin danda'u kan jedhan mul'ata fixanii harka laatanii abdii kutanii kan jiran kana harki kee hiixatee isaan qaqqabu karaa hundumaa isaan gargaari maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen.